Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan Islaamaa, alhamdulillah, faaruun ka Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'ala. Rabbii ni'imaa bareedaa kana nutti arjoome, alhamdulillah. Ni'imaa Islaamummaa, wal'aansaa onnee ilma namaa. Ilmi namaa wal'aanamuudhaaf Islaamummaa tana argachuudha qaba. Dawaan isaa, nama qalbiin isaa dhukkubsatte, dawaan isaa Qur'aana Rabbiiti. Nama qalbiin isaa dhukkubsatte, dawaan isaa hadiisa Nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin keenya waa hedduu irraa nu dhoorke. Waan hedduu nu dhoorke keessaa takkan dubbadha. Wahiya awwalu dhanbin, dura dilii duniyaa tana gubbatti geggeeffamteeti. Maa hiya? Alhisdu, haasidummaa yoowaawuu waanyoo jechuudha. Namaaf quudhuu dhabuu. Durri duniyaa tana gubbatti dilii dalagamtee isiidha. Rabbiin keenya hogguu haasawu oduu ijoollee Aadam lamaan, Haabilii fi Qaabil. Obboleessi obboleessaaf intala quudhuu dadhabe. Isiitu irra bareedaa, intala garaa kiyyaatiin fuudha je'ee itti quudhuu dadhabe. Sanirraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa itti dallanee dalagaa isaarraa isa haqe jechuudha. Eegasii hoo, ibaadallah, namni garaan isaa haasidummarraa qulqullaa'e warra jannataati jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif? Nabii keenya jee alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko sahaabaa wajjin osoo taa'anuu, sayaxxali'u alaykum rajulun min ahli aljanna. Gurbaan warra jannataa tokko as bahuuf deema jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Fajaa'a rajulun min al-ansaar, gurbaan ansaaraa tokko kophee harkatti guuratee ka bishaan udu'aa areeda isaarraa dhab dhab jedhu as bahe je. Boris nabiin keenya bakkuma san ta'a jara sahaabaa isaa wajjin. Qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, sayaxxali'u alaykum rajulun min ahli aljanna. Gurbaa warra jannataa tokko isinitti as bahuuf deema je nabiin sallallahu alayhi wasallam. Borillee akkasuma je'a, gurbama santu dhufa. Duuba sahaabaa keessaa gurbaan tokko, ani ka'eetiin waan gurbaan kun waancaa kanaan fuudhe hubadha je'ee bira dhaqe. Yaa obboleessa kiyya, abbaa kiyyaa wal lolle, halkan 3 si biran bulaa, hayyama naa godhii je'een, waan inni dalagee jannataan seene tana laaluudhaaf jechuudha. Bira dhaqe, bira ciise jechuudha, bira rafe halkan 3 hayyameef. Waa takka homaa salaata dhaabbataa bulullee hin qabu, waan ibaadaa irratti hin garre, laakiin halkan gizee garagalu Rabbi zakkara jee subhaanahu wa ta'ala. Amma gizee garagalu isaa Rabbi zakkaruun dhagayaa jee. Boodarra guyyaa 3 hoggaa fixate, yaa obboleesso, dhihoon tana nuhii ergamaa Rabbii wajjin taa'u, sayaxxali'u alaykum rajulun min ahli aljanna, gurbaa warra jannataa tokko as bahuu deema jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa sadeenuu suma dhufe, maaluma dalayde yaa gurbaa? Maali wanni ati jannata kanaan fuute? Homaa ibaadallee sirraan garre, waan ati narraa garte tana malee an homaan qabu jee. Hoggaa inni irraa achi gara gale ni yaame. Kottu mee, waan takka yaadadhee jeeni. Maali jennaan, ani gizeen galgala rafuu hirriibaaf deemu qalbii tiyya keessatti hamtuu obboleessaa qabadhee haasidummaa obboleessaatiin hin rafu, obboleessa kiyyattiin hinaafu jee duuba. Hanga xurii qeensaa. Lammaffaa, waan Rabbi obboleessa kiyyaa kenne itti gammaduu malee, itti gammachuu malee, ani itti gartee isatti gartee isatti hin gaabbu, osoo argachuu baadhee jee qalbiin irraa nan cabxu. Ahaa jee duuba gurbaan. Tana tanuun dabarteen, tana tanu dadhabne duuba. Amma yaa ibaadallah, haasidummaa tana Rabbi jalaa nu haa baasu subhaanallah. Kanarraa maaliin jechuu barbaade? Zamana kana keessa nama tokko Rabbi yoo waa kenneef, zamana kanaami, durirraa jalqabde haasidummaan. Haasidummaan durumarraa jirti subhaanallah. Rabbiin Qur'aana buuse. Qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri haasidin idhaa hasad. Wa min sharri haasidin, Qur'aanni kun, suuraan gabaabaan kun boodatti akkana jedhe. Wa min sharri haasidin, hamtuu nama ciisa sii dhabeerra, hamtuu nama ciisa gartee dhabeerra, idhaa hasad maganfadhu jeen Rabbiin nabii keenyan alayhi salaatu wassalaam. Haasidummaa jechuun irra hedduu namaattu sababaa inni qabeenya qabaachuudhaatiin falfalanii maraate. Irra hedduu namaattu sababaa haasidummaatiin falfala itti godhamee maraatee karaa magaalaa keessa deemee huuba guura. Irra hedduu namaattu maraatee akka malee tahee, cibaadallah. Tanaaf yaa jara keenya, anaa fi isinillee qoma teenya tana Rabbiin haa qulqulleessu haasidummarra. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam laa tahaasadu, waliin waanyina, walii quudhuun dhabina. فإن الحسد تأكل حسناتكم، حاسدummaan ni nyaatti hasanaa teeysan، كما تأكل النار الحطب، akka ibiddi qoraan nyaatutti nyaatti jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Rabbi nu haa wal'aanu, ikhwatii fillah. Anaa fi isinillee Rabbi warra wal'aansa isaa keessa oole Rabbi nu haa godhu, cibaadallah. Dhaamsi gabaabaan irra isinii dhaamuuf deemu dhaamsa kana jechuudha. Yaa akhii fillah, yaa obboleessa kiyya, haasidummaa haa eeggannu, boona haa eeggannu, iftuulummaa haa eeggannu. Allah anaa fi isinillee warra waan sanirraa qulqullaa'ee Rabbi nu haa godhu jechaadha. Hanga sagantaa kiyya kabiraatiin wal garrutti, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.